Ruutaan Ermeellaa fi Abrahaamitti isa isaan ji'ootaaf itti dadhaban guyyaa 3tti jechuudha. Boolla qottee keessa biyyootti dachaafte biraa deemte. Ashamaa akkam jirtu hordoftoonni Qiddoo YouTube marti keessan Qiddoo YouTube subscribe like gochuun na jabeessaa isiniin jedha. Qimamochee kiyya laakiin keessattuu baay'ee na barbaachisa isiniin jedha. YouTube kiyya namoota bira akka ga'u godha waan ta'eef isiniin jecha. Egaa Abrahaamii Ruutaanii hanga kanaatti namiiti jedhee yaanne ani kutaa kanatti galee baay'ee tokkoon boo'ee baay'ee tokkoon gaddee. Haa ta'uyyuu malee Ruutaan hiriyoota keerraan si fageessaa akkuma jette hiriyoota koorraa na fageessitee jirti. Keessattuu immoo Ermeellaarraa yoo jedhu dubbateetoo jira jechuudha. Ermeellaan xiqqoo ishii kadhatamuudhaaf isa dhugaan isiniin jedhee akkasumallee Abeelii fi Buruuk kinoo gaardonni jechuudha akkatti dhidhiitaanii dhaabbataniitu jiru jechuudha. Gorsa laataniifiiti boruun akkas inillee siminee fi takka lakkii sin fedhu jedhiini. Tolee baga nagaan dhuftee baga nagaan naa deebitee yoo ati jetteeni boruudhaanii wanta biraatu ta'a si haa kadhatu boruun situu na kadhatee jettaanii amma jaalalaa gaaffii jaalalaa si gaafatutti jedhanii gorsanii fidanii dhufanii jechuudha. Sanaa booda gaa obbo Aboon jechuudha dhiifama gaafachuun qaba. Bilbilallee na jalaa hin kaastuu calli jetteetti karaa Abeel fa'ii Buruuk fa'ii bilbilee finanii fidaa kottaa jedheenitoo jira jedhee jechuudha. Gaayee Ruutaa goolii galchite bisa dhugaan siin jedhe maalii geemii jettee gaafatanayyuu jechuudha. Isaan taasisattis ittiin gaddu jetteetti hin har'a obboleetti ishee wajjin findishee jechaa turte jechuudha. Hin dhufte jechuudha. Yeroo dhuftutti Ermee dhiifama naa godhii isa ta'e hundumaafuu ani dhugaadhuma natti fakkaatee jedhee jechuudha. Baay'ee garuu Ermeellaa taasisee jalqabaa Abrahaam immoo dhugumaan Ermeellaan natti himteetti na gorsiteetti. Akka isheen naashoofuudhaaf jettee jedhee ture. Isheen immoo gaafa dhuftu ani kallattiilee baay'eedhaan sitti himeen ture. Lakkii Ruutaan simiitii siin jechaan ture. Ani maalummaa Ruutaa yookiin immoo badiisa Ruutaa sitti haasa'ee hin beeku. Garuu asirratti baay'ee tokko si gorsee lakkii siin jedheennaani na dhaga'uu diddee deddeebi'ee dhufuus yeroo naa kennuu hin dandeenye. Ati baay'ee jireenya koo keessa naan jettee gadi na darbatte jette jechuudha. Baasawwee waa'ee Ruutaa dudubbachaa turte. Akkasumallee yeroo gaafuma dhuftee guyyaa 3tti Ruutaatti hin deebita jettee gaafatte. Jaalala dhugaa akka qabduu fi hin beennaa. Atis egaa maaluma takka namicha haadha manaa qabu sanaa si jaalachiisillee nuuf hin galle abjuu har'aa mul'ata har'aa beektaa ta'uu hin beeknu jechuudha. Tiraajidha ta'uu wanta beeknu hin qabnu jechuudha. Egaa yeroo kanatti ani habaarsa amma sana danda'e hiriyoota kee wajjinidhaan namni hanaana bukkee dhaabbatee na deeggaruun turre sana hundumayyuu ofii kiyyaaf danda'e gammachuu kee nagaa kee dhakannani barbaadaa ture jetteeni. Ishiin immoo lafan hin kabajamne lafan iddoo ilaalcha gaarii hin qabne keessaa maal wajjin dhaabadhaa ani si'iifi waan baay'ee ta'eera sana hundumayyuu dadhabeera jechoota baay'ees baadheera. Ati garuu yattaqa ati garuu guddoo naaf hin laanne lafa naaf hin laanne silan si jaaladhuu fi silan si kabajuufidha. Silan kallattii hundumaan si gammachiisuudhaaf hin caalta jedheeni jennaaniin erga gammachuu koo barbaaddee
erga kanan hin gaddine barbaaddeetta ta'ee marrakkoo qabaree ani immoo natti hin fakkaanne isa kanaafiyyuu dhiifama naa godhii waliidhaan deebinee jiraannaa akkuma kaleessaa gaafannee dhuunii ani dhiifama siif nan godha garuu si wajjinidhaan jiraachuu hin danda'u gaafa hin jettuun maaliif jennaani ani Hermeellaanii lapheen hin cabuyi ani garaan kutadhuyi kaleessa silansi jaaladhee silansi kabaje miidhama kee silan hin barbaanne fidha malee akkattiin namiiti daqiiqa 3 kan sitti hin fudhanne keessatti baa jireenya koo keessaa anatu miidhama jettee nutti geeddaramte waan baay'ee nutti taate har'ammoo yeroo akkatti deebitu akkamittiin ani etteka abeeliidhaan waan ta'e jedhiin jedheen abeeliin achumaan abeel immoo jechuudha miidhamteettee nutiyyuu fidee dhufe malee afaaniin iyyuu hin dubbattu turte cal jettee turte kaleessa ishiinii lakkisiin jettee turte nutis immoo sitti himnee turre simiiti inaaffata akkas gochaa jira malee jaalala keetiif miti siin jenne ani jaalalli Ruutaa siif qabdu kan dhumee kan hin beeku gaafa ishiin mana hidhaa si geessitee siisisteedha jedheeni jechuudha isa kanaafiyyuu nuti dadhabneerra humna keenya ollutti ta'eera ishiinis dadhabdeetti kana caala maal gochuu dandeessi wanti ishiin gootumaa inni jedheen ka innaa jechuudha buraanis immoo yaada isaa irrateetoo jira inni immoo maal jedheeni nama si jaalatuu fi nama si hin jaalanne adda baafadhuutii beekii kanaafiyyuu isa kana beekutu barbaachisaadha hin dhiphisiin jedhanii jechuudha asmaanii kan siin jennu hiriyoota keetiin waan adda baateen qabdu hin sobda kaameera fuulduratti dhuftee Abrahaam Nahamanii otoo isaan adda baanii hin feenu jedhanii ta'e dhaaba keen ga'an ture kanaafiyyuu ati hiriyootaan kana hin dhabdu abadan Hermeellaas hin dhabdu Nahamanii dhibbatti akkuma dura siin jedhee siyaa kadhatu jedhaniin takka kadhadhuuniin Hermiyyee jedhe jilbeeffadhu qalabatii fi abaaboo geessii dhaqiitii jilbeeffadhuutii ija dunuuf kachiisaati hidhaatii qubatti kaayif kana durayyuu otaati gaala hin diigin iyyuu akkatti akka isheen gaggabde argineetoo jirra kanaafiyyuu akkasittiin gaggabsiitii sapiraayisii godhiitii gara mana keetitti galfachuu dandeessa jechuudha garuu namni baay'een immoo si taasifaniitoo jiru akkamittiidhaan haadha mana faana guyyaa tokko wallolee Hermeellaan gaafata dhiifamadhanii turan jechuudha ati guyyaa tokkitti harrafachuu hin dandeessu aara galfachuu hin dandeessu Hermeellaanis boqottu jecha jetteen qabdi Ruutaanii daqiiqa 3 keessatti guyyaa 3 keessatti waan baay'ee irratti taasistee abdii kutachiiftee jaalallee fi jalaa fudhattee meedaa irratti gattee kanaaf gaafsan immoo egaa yeroo sanaa nuti waan baay'ee jennee Ruutaa goota jenneen gaafa isheen dhuftee abbaatee qabaasee siin jechaa turte jechuudha inde anka kanatti namni fakkeessa jedhameenniyyuu anka kanatti akkamittiidhaan waa nama tokko inuma kenneef jaartii kennissitu baazawee itti wallaalee abuu na amma yeroo waan siin jechuu barbaadummoo jechuudha Ruutaa Kaaleeb namni jedhamu Suusilaanditti gurgurachuudhaaf jedha gatii baafteedhaan kan hin jedhan haadha manaa namaa kaleessa gaa'ela jissite wal faanayyuu hin jissine waraqumatu mallatta'e malee wanta ta'e hin jiru har'ammoo dubartiin tokko biyya Suusilaandiitii nan fudhadha siin jetteetoo jirti jedhaniini Ruutaa waamanii haasofsiisaa turanii Ruutaan immoo ani murteessuu hin dandeenya ammattii takka turaattan yaada itteeni Kaaleebii carraa kanaaf jalan dabarsiinii jedhe Kaaleebiin kana dura maal akka beektu abuun sobaa oduu asiif achi deemtee odeessitaa jedhe inna
si gurguran siin jedha yeroota gatii si gurgura birrii guddaa baasta siin jedhe yoo barbaadde dhaniin immoo achitti yoo jireenya yoorachuu dandeessa dhaniin dhaggeeffattaniittu Kaaleeb jedha dhaqaatiin seenaatii dhaggeeffadha abbuushillarraa Abrahaamidhaan dhiifama gaafachaa ture Abrahaam isaan maal jedheen hattuu soobduu jedheen isaanis fakkeessituu jedheen atis roobaanis ruuttaanis in fakkeessitu jedhe in taatan jedhe gixxim jedhee dide amma viidiyoo waraabu hunduma mucaan hin kadhata Abrahaam jecha tokkitti wanti nambisan jiru ittima himaa ture jechuudha osoo mucaan qabaatiin mucaa qaba naan jettanii waan baay'ee na gootee har'a balleessitee dhiifama jettaa borummoo achi keessa turte kan akka hidhamutu godheyyuu si'idha kan dabarsina kenneyyuu si'idha jennaan isa ruutaan immoo sirratti haaloo baatee keessa hin jiru hani jedheeni amma sana mulu haasawanii dadhabanii Abrahaam taa'ee gadda achitti sadhiisanii bakka kottu jedheeni biinii fuudhee ba'e dhiifama didee asiin immoo ishii kanaan immoo biyya alaa deemuu qabdani ajaa'iba dinqiidhaam meenuu inachi nu dabarsaame isheen haadha mucaati mucaa baatti oliif gadi deebsayyuu mucaa paaspoortiin qabu haadha bicha paaspoortii qaba achi geessu Suuslaandiin keessa naa badu maal godhu kan እናቦ ካንሲን ጀደም የጉያ ሰዲ ጉያ ለማ ካሜራ ነለሰው ከለት በቃ እንጋ እናሰ ከነሲን ጀ አናጋ አናጋ ብላብቱ ጋሪ